Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko. Amiin. Halleluuyaa. Waaqayyoon mana isaa keessatti galateeffadhaa. Sagalee fiinootiin galateeffadhaa. Baganaa maseenqoo fi kabaroon galateeffadhaa. Faaruu Daawit faaruu 150 lakkoofsa 1-6. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraane. Akka Daawit baganaane, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraani. Suuraafel kiirubeelli jajatu, sodaaf hollannaan fuula isaa dhaabbatu. Uumamni hundumtuun galateeffannaa, kan isa fakkaatu eessatti arganna. Akka Daawit baganaani, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraani. Maqaa isaan cuuphamne mucummaa arganne, dhiigalmaan bitamne isaan fayyine. Sillaasee uumatti nuti kan amannu, barumsa ormaatiin nuti raafamnu. Akka Daawit baganaani, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraani. Halleluuyaa jennaa Sillaaseefi, numeera akka waaqessinuufi. Meeshaa faaruu keenya shaakuraani, yeedaloo ergamoota kan yaaredine. Akka Daawit baganaani, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraani. Afaan keenya ililleedhaan guutame, tasumaallee yoofnu isaatti amanne. Yoomiyyuu taanaan isa abdii keenya, maqaa isaatiin moona diina keenya. Akka Daawit baganaani, akka Izraa maseenqoone, akka Maariyaam kabaroone, Sillaasee faarfannaa bara baraani. Akka Daawit baganaani, akka Izraa maseenqoone,